mana hidhaa geessanitti karoorfamee jara san argachuudhaaf Hacaaluu wanta ajjeefameef kun dhibbatti karaa Jawaar Mohaammed ittiinidhaan karaa Baqqalaa Garbaa ittiinidhaan karaa uummata Oromoo ittiin gabroomsanidha malee Hacaaluu gartee Hacaaluu keessaan sagalee uummata Oromoo hunda dhabamsiisuudha kan isaan yaalan jechuudha. Kanaaf hedduu nama dhukkuba ka Hacaaluu sagalee daran hedduu waan nama dhukkubuudha jechuudha. Maaliif akkuma argitu hooggantoonni teennaa warra akka Jawaar Kunii filmaata dhufu kana akka hin dabarre fudhanii qabanii jiranii mootummaan gara hedduudhaan yaalee ture koronaa sababa godhatee ture sunis hin taanee fi harkaa fashaleessanii ammatti ta'uu qaba jedhanii waan morma isaa fudhanii qabaniif sirna nafxanyaa kun ammoo akka uummata biraa abdii hin qabne beekamaadha. Akka hin filamnes akka uummannis isaan abdanne isaan uummatarraa akka uummata biraa uummata akka hin qabne waan beekaniif wanti isaan gochuu qaban Hacaaluu ajjeesanii karaa Hacaaluudhaan hooggantoota Oromoo hunda qabanii maleedhaa godhanii uummata Oromoo dhiitaa bulchuudhaa fi kun ammoo hin milkaa'uuf jechuudha. Tole egaa akkuma yaadannu Hacaaluun gaaffii fi deebii dhiyeenya kanaa OMN irratti taasiseedha sababii ajjeechaa Hacaaluu irratti raawwate. Hacaaluun gaaffii fi deebii kana keessatti akka inni sirna nafxanyaan akka Oromoof diina ta'e itti balaaleffate akkasumas immoo waa'ee siidaa wajjin wal qabatee siidaan Minilik Finfinnee keessa jiru irratti yaadanni kennirraa ka'uudha sababa ajjeechaa isaa kan ta'e kan jedhanidha. Mee waa'ee siidaa kanaa wal qabsiisee ati immoo yeroo darbe sirba Minilik nuuf diinaa gocha isaanii beekna ka jettu tokko sirba tokko baastee turte. Mee waa'ee sirba kana baastee fi akkasumas in dhufaa wanti kun deebi'ee jettee yaaddee beektaa muummichi ministeeraa akkuma beekamu Minilikiin faarsuudhaan siidaa Minilik deebisee mana mootummaa keessatti haaromsuudhaan kan inni tokko jedhee hojii isaa jalqabe. Kun hin dhufattee yaaddee baastee sirba kana? Rabbii waan ammaa kanaan amanuun dadhabaa jira beektaa maaliif akka seenaa dhageenyuttis Minilik waa hedduu uummata nu godhus harma nu murus gartee harka nu murus yeroo saniyyuu uummanni Oromoo falmaa ture. Inni lubbuudhaan jiraatee amma siidaadhaaf abiyyi gartee sirni amma jiru kun isaaf jecha nama ajjeesu. Siidaa Hayilsillaaseef siidaa Minilik maa dubbatanii nama ajjeesu. Uummanni gartee nugusa fiin jedhee biyya san bulchaa ture kan irra siidaan ijaaramee fi irratti namni dhumu kuniyyuu mana takka waan falmaa turan natti hin fakkaatu uummata kanaan. Kanaaf hedduu waan garaa nama nyaatu ani gaafa sirba Minilik san hojjedhu sirna nafxanyaa waan inni uummata keenya godhu beekamaadha. Laphee dhaanneet bakka feeneet hojjetaa turre dhugaa rabbii. Laphee dhaanneet bakka feene keessa deemaa turre haa gartee dhiibbaan hedduu haa jiraatu sirna jiru sanii wal qabatee sirboota siyaasaa sirboota dhiibbaan haa jiraatu malee hammana takka sirni nafxanyaa humna godhatee arga jedhee yaadeen beeku. Kan ammoo daran nama gubu maal akka ta'e beekta. Namni dhiiga ilmaan Oromootiin masaraa mootummaa seene tokko deebi'ee siidaa Minilikiin nama ajjeesu jechuun hedduu nama dhukkuba. Waan hedduu nama dhukkubuudha jechuudha. Kaan irraa adda isa godhe soo kan biraa ta'e bara wanta itti obsitu jira beeki. Kan kun garuu waan hedduu nama dhukkubuudha jechuudha. Kanaaf Hacaaluun gartee wareegamus kaayoon isaa itti fufaa akkas jedhaan. Tole galatoomii egaa kanuma wal qabatee hiriira ajjeechaa Hacaaluu irratti raawwatee ajjeechaa Hacaaluu irratti raawwate wal qabatees immoo namoota hooggantoota siyaasaa irratti hidhamuun isaanii namoota biyya alaa jiraatanii dallansiisee dheekkamsiisee bakkuma garaagaraatti iyyuu hiriira ba'aa turaniiru. Miidiyaaleenis kana gabaasaa turanii keessattuu BBC'n akka gabaasee quba qabnaa. Mee biyya UK magaalaa Londonitti maaltu ta'e mee siidaa achi jiru siidaa kana Haayile Sillaasee achi buqqisuudhaan akkasumas immoo alaabaa qabsoo bilisummaa Oromoo embaasii achitti fannisuu keessanii wal qabatee wanti odeeffamaa ture jira mee nutti himtaa? Dhugaadha. Yeroo san nus miira hamaa keessa turre wanti ta'e hedduun waan nama dhukkubsu ture. Jalqaba embaasii Itoophiyaa dhaqne. Embaasii Itoophiyaa kun waan as dhaabateef silaa uummataaf sagalee ta'uudhaaf uummataaf dhaabatuu fi yeroo dhaqne nu dubbisuu didanii ambaasaadarichi dubbisuu barbaannee nu dubbisuudhaaf hayyamamaa miti. Guyyaan ammoo guyyaa hojiiti.
silaa bahee nu dubbisuu qaba ture. Kanaaf wanti nu goone erga bahee nu dubbisin embaasiin kun duris hin beekna wanti nu embaasiin biyya alaa jiru dalagu harki guddaan basaasummaadha. Malee akka embaasota biyya biraa uummataa fi miti kan hojjetan. Kanaaf yeroo sanus miirri keessa jirru hamaa ture alaabaa jijjiirree jirra. Alaabaa adda bilisummaa alaabaa uummata mallattoo qabsoo Oromootti jijjiirree jirra. Akkasuma siidaan suni eega gartee namni siidaa maqaa waan ta'eef kan du'u taate wanta siidaan tokko biyya tanatti taaksii kafalaa jiraanna namni hundinuu gibira kafalee jiraata. Nus mirga qabna jechuudha waan nu ta'uu fi waan nu hin taane gaafachuu mirga qabna waan ta'eef siidaan sunis akkasitti buqqa'uu danda'a jechuudha. Kanaaf ololli isaan sanii wal qabsiisanii qeerroon akkana taatee jirti hidhamanii jiranii walli isaan Shukrii Jamaal akkana hidhanii jiranii haasan soba jechuudha. Wanni isaan kana haasa'anii fi akka gartee qeerroon biyya jiru siidaa biyya jiru irratti hin xiyyeeffannee warri alatti isaan godhayyuu hidhamee jira jedhanii uummata biyya jiru sodaachisuudhaaf jechuudha akka siidaan kun onnoo hin taane jechuudha. Kanaaf isaan nama lubbuudhaan jiru caala kabajaa kan kennan siidaadhaaf waan ta'eef kanaaf isaan haasa'anillee waan nama dinquu miti jechuudha. Tole siidaa kana mee wanta iddoo sanatti raawwatee ture daawwannee walitti deebina. Fuula isaa as garagalchi fuula isaa suuraa as garagalchi. Suuraa Haile Sillaaseeti kun siidaa Haile Sillaaseeti kan magaalaa London keessa jiru. Siidaan nafxanyoota addunyaa kanarra eessattillee amma booda hin mul'atan. Eessattillee. Fuula isaa buraan. Fuula isaa. Yo, bilbilame jira, bilbilame. Bilbilame. Akkas fakkaataa qeerrooni. Qeerroo. Egaa daawwattoota keenya akkuma argitanii ture wanti waa'ee siidaa bogiyaa Haile Sillaasee biyya UK magaalaa London buqqisuu kana fakkaata ture. Akkasumas immoo alaabaa fannisuu keessan dhageenye jira. Kanaan wal qabatee himata isin irratti bananii turanii Shukrii maal ture himannaan isin irratti baname dhimma kana ilaalchisee deebiin karaa gama embaasii kenname immoo maal fakkaata? Tokkoffaa mootummaan biyya kanaa waan isaan ajaa'ibeeyyuu natti fakkaata. Dura nama uummata dhukkubsatee uummata namni irraa du'ee dhukkubsate tokko silaa embaasiin dura uummata tasgabbeessa ture. Jalqaboonni embaasichi gulufee himatee ulaa kiyya dhawanii alaabaa narraa jijjiiranii waan akkanaa kijiba jechuudha. Waa jechuun waan jijjiirame san waan biraatti dabalee akkana nama tumuurratti nama irratti yaadan godhan jedhee sobee sun sobaa mootummaan biyya kanaa kaameraadhaan waa hunda to'ata. Miidhaan namarraa hin geenye hin jiru namni miidhame hin jiru namni tuqame hin jiru. Soba isaaniiti mootummaanis dhimmichi dhimma siyaasaa waan ta'eef harkaa kuffisee jira jechuudha. Maaliif akka isaan sobduu ta'anii hin beekanii wanni isaan nu godhanis jechuun seerri nu gaafatee yeroo ammatti noonu jedhan jiru. Tole egaa daawwattoota keenya mee ammasii waa'ee dhimma alaabaa ani si embaasii biyya Itoophiyaa ka biyya UK magaalaa London jiru irratti fakkaataa fannifamuusaa kana daawwannee ammasii gaaffiif deebii keenya itti walitti fufnaa. Nu waliin turaa isiniin jenna. Egaa daawwattoota keenya akkuma amma argitan ture waa'een akkaataa alaabaa qabsoo bilisummaa Oromoo biyya Londonitti akkasittidha kan inni fannifamee ture. Egaa akka BBC'n gabaasetti siidaan Haile Sillaasee
kan mootii Haayile Sillaasee biyya UK magaalaa Londonitti argamu namoota hajjechaa Hacaaluu irratti mormii geggeessanii turaniin kan diigamedha. Siidaan kun bara 1936dha. Weerara Xaaliyaanii hordofu baqatee gara biyya Ingiliziitti yeroo baqatee yeroo achi ture isa yaadachuuf jedhaniiti siidaan kun kan ijaarame akka gabaasa BBC Afaan Oromoo gabaaseetti. Egaa siidaa kana wanta mudate akkasumas immoo mormii iddoo sanatti geggeeffamaa ture. Baay'ee uummati Oromoo biyya London magaalaa biyya UK magaalaa London aarii xiiqii guddaadhaan akkasitti ba'anii tarkaanfii akkasii fudhatanii jiru jechuudha. Egaa gara keetti yeroo deebi'u Shukrii ati sirballee irratti sirbiteetta mootiin Minilik uummata Oromoo hagam akka hacuucaa ture akkam baay'ee dararaa akka ture ammas immoo waggaa hedduu booda deebi'ee sirni kun gaafa deebi'u jaarraa 21ffaa kana keessaa sirni Minilik deebi'ee hin dhufa jettee waan gochaa suukanneessaa mootiin Minilik uummata Oromoo irratti raawwateen wal bira qabdee yeroo laaltu in uumama jettee tilmaamtee beektaayii mootii kana yeroo ammaatti nama faarsu immoo maal jettaan? Dhugaa Rabbi hedduu waan nama ajaa'ibu jechuun Minilikiif waan hin milkaa'in tokko akkamitti namni har'a dhufee immoo milkeessuudhaaf yaaduun kun gowwummaadha. Minilik waggaa 100 dura iyyuu milkoofnee fi jenereeshinii qaroomee jenereeshinii seenaa fi aadaa fi irratti afaanii fi waa hunda eenyummaa fiitiin boonu irratti yeroo ammaa jenereeshinii kana keessa yeroo ammaa kanatti yaaduun kun gowwummaarraa waan dhufu malee kun waan itti yaadamee deemullee miti natti fakkaata. Ammoo yaadellee hin beeku dhugaa Rabbiyaan sirni Minilikii miti sirnumaan wantummaan Oromoo gabroonfatu kamuu badaat deemaa Oromoon bilisummaa dhumaarra gahee bilisoomee arguudha malee hanka yaaduu deebi'ee sirni Minilik siidaadhaaf dhakaadhaaf namni dhuun yeroo addunyaan wanti ilmi namaa irratti wal dhabu hedduu waan garaa nama nyaatu beekta. Biyyoonni addunyaa yoo argite engadda Ameerikaatti siidaa gartee uummanni gaafii dhiyeessee gaafataa ture siidaa kana hin barbaannu jedhan hin barbaaddani kabajaadhaan akka uummanni irra waliin dhabnetti nageenya barbaanna biyya teennaaf jedheeti mootummaan buusee kabajaadhaan uummata duratti buusee uummanni ililchaa ture jechuudha. Kan uummanni fi isaatiif irraa buuse maleeyyuu. Kun ammoo pilaaneetii biraarra jiraatee hin beeku ani mootummaan sirna naftanyaa amma jiru kuni waan addunyaa namarra jirtu arguutti hin jiru ta'e hin beeku siidaadhaaf nama ajjeesuu siidaa namni irratti waggaa meeqaaf wal dhabaa jiru fuudhee mana fi jalatti mana fi keessatti ijaaratu kun gowwummaadha. Namni akkamitti yeroo akka biyya qabateen biyyisu yeroo ammaatti misooma barbaaddii waa hedduu barbaaddii akka dhufeen yeroo jalqaba bishaan yookaan ifaa yookaan karaa miti kan inni itti xiyyeeffate siidaa tolchuu irratti kan xiyyeeffate waan dura dhufeef waan dura silaa gochuu qabuun goone jechuudha. Kanaaf homaa dhugaa Rabbiitti fakkaate malee waan umrii qabullee miti hin beeksa akkamattuu sirna amma jiru waan umrii qabuu miti isa dhiisi wayyaaneen umriin godhannee Haayile Sillaaseen umriin godhannee warri isa dura ture kamuu umriin godhannee kan Oromoo tuqee milkaa'e tokkollee hin jiru. Kan isaa kun garuu inni garaa nama nyaatuun gowwummaa namni garatti baqatu hin qabne wayyaanee san gochuun garatti baqattu qabdi baqattees godhaa jirti. Abiyyi naftanyaafis hin ta'u dhugaa Rabbiis naftanyaas kama miidiyaa irra jirtu tan agartee isee isaan harka haadhaafii jiranii malee mataa isaaniitiif hin mijoof hin taane nama hin taane inni isaan keessaayyuu warra mataa qabu nama keessaa guuraa jiru dhiyoo dhugaa dubbanne jechuudha. Kanaaf kan inni barbaadu biyya san keessaa nama biyya san keessaa sammuu qabu nama biyya san uummata duratti oohuu danda'u dhabamsiisee akka kiingiitti taa'ee akka goreellaa agartee amala dajjeessaa qaba sii galee goreellaan ilmoo yeroo tol darbee ilaalee kan ofirraa lolu yoo arge kun dhiira jedhama calaasee ajjeesa. Kanaaf ilmoo boottuu dhiisa jechuudha. Wanni nabii gochaa jiru sani kan bobbooyuun dhiisaa kan falmu ammoo dhabamsiisaa jira saba hunda keessaa akkuma argitutti jechuudha. Kan Abiyyi gowwummaarra waan dhufe malee kun siyaasallee waan siyaasallee miti kun siyaasa waan fakkaatu miti. Gowwummaa jaalala kiing nugusummaa amala goreellummaa jaalatu irraa ta'e malee kun wannoo miti dhiyaatan siyaasa sanatti hin fakkaatu. Tole akkuma sila kaafnee turre ajjechaan Hacaaluu haasaannee gaaffiif deebii inni Oromiyaa miidiyaa neetwoork irratti taasise keessaa waa'ee siidaa kan inni kaasee jira. Kana qofaaf sitti fakkaata Hacaaluun ajjeefamuunsaa dhimma siidaa kana qofaaf sitti fakkaata? Akkuma amma siituu irra deebuunatti hin ta'in Hacaaluu wanti inni galaafatee fi tokko filmaata dhufu kana hireet akkas hin qabu akka hin dabarre hin beeka. Abiyyi jechuun sabaaf sablammoota tokko wajjinis waliin ta'u. Even naftanyaanu
Abiyyi waan Oromoo isaa miidhaa jiruuf harkaadhaanii fi malee in argita. Oromoo yoo itti kaabaa kibbaa bahaa dhiyaa muddee itti deeme kan dura galaafatu nafxanyaadha Abiyyiin. In argina waliin arguuf teenya jechuudha. Kanaaf inni sodaa filmaataaf qabuun hooggantoota Oromoo if jala galchuudhaaf gartee akkana dhutaalee yoo waan kana godhe waan isaa ija addunyaa isaa argaa jirtuuf wanni inni gochuu qabu maali? Walli isaa jaalatamaa uummanni itti wannoo jechuu jaalatu laalee ajjeesee karaa saniin warra uummanni gartee akka adda bilisummaa akka shanee jedhee akka kaafaa'oo jedhee maal kana jaalala uummanni isaanii qabu waan beekuuf akka yeroo ammaatti Oromoon ammoo tokko ta'ee deemaa jiru akka uummanni kunneen isa mo'atan waan beekuuf wanni inni gochuu qabu du'aa caalutti waan meeqa dha'e jechuudha. Dhahuudhaaf yaada hin milkaa'uuf garuu adda bilisummaatti achi qabaa Jawaaritti achi qabaa waan hin fakkaanne jechuudha waan tapha ijoolleeti. Hacaaluun akka dhaame kun waan ifa jiru waan wal dhoksan hin qabdu jechuudha. Hacaaluun konkolaataa keessaa dhaame kun waan riili waan ifa jiru jechuudha. Kanaaf tokkoffaa isa qorannoo irratti hin godhamin. Hacaaluun kan awwaalame jechuudha. Hospitaala Hacaaluun dhukkubsateeti miti kan du'e. Hospitaala fuuteetuma geessitee du'e jettee kan hospitaalatti hin guluftu. Qabriitti hin guluftu. Rasaasatu dhahee gareen kana qoratu hunda keessaa filamee rasaasni sun keessaa bahee qorannaa akkuma addunyaan itti qorattutti jechuudha. Nama rasaasaan dhaame tokko seera ittiin qoratamutu jira. Karaa ittiin ragaamuu danda'amutu jira. Wanti inni fuudhee qabrii kaa'uuf akkaataa wanni sun hin beekamne gochuuf jechuudha. Kanaaf hooggantoonni Oromoo amma hidhaman inni waan itti fakkaata. Oromos isaan hojii isaanii jalqabumayyuu xumuranii jiran. Hooggantoonni Oromoo man hidhaa jiran onni uummata Oromoo keessatti qabsoo ijaaranii uummanni Oromoo dhiiga ta'eefi jira qabsoon uummata Oromootiif. Akka Jawaaruu jechaa ture namni uummata Oromoo yeroo ammaa duubatti deebisnee dhiyaatu yoo jiraate gowwaa qofa. Kanaaf waan duubatti deebi'amuu miti jechuu barbaade. Tole egaa ajjeechaan Hacaaluu irratti raawwatame uummata Oromootiif kan boodatti deebisuudha moo kan uummata qabsoo Oromoo deebisee haaromsuudha jetta Shukri? Warra eebbisaa dura du'eenis hin milkoofnee fi eebbisaadhaanis hin milkoofnee fi daadhii galaaniinis hin milkoofnee fi Usmaayyuu akkasumas Hacaaluudhaan hin milkaa'ama jedhanii yoo yaadan kun gowwummaadha. Milkaa'uu osoo hin taane Hacaaluun inumaa Hacaaluun du'eetu uummata Oromoo tokko godhe. Uummata Oromoo kijiba. Hojiin hojjetaa ture basaasummaadha. Uummata Oromoo basaasuudhaan uummata Oromoo kijibaan kanaaf kana qoodee addaan wanti inni uumaa ture san Hacaaluun deebi'ee du'eellee uummata Oromoo tokko godhe jechuudha. Hacaaluun du'eellee uummata Oromoo tokkoomse malee wanti uummanni Oromoo ittiin cabu hin jiru. Hooggantoota Oromoo hidhuunis uummata Oromoo kaabaa kibbaa akka sa'a 24 gartee laaqanii fi yeroo hirriibaa ka'u akka gartee siyaasa ta'uuf ka godhaa jiru Abiyyi jechuudha. Kanaaf uummanni Oromoo daran mootara nadaa jetti dabale malee Abiyyi wanni inni irra hin jiru jechuudha. Kanaaf wanni duubatti deebi'u tokko hin jiru. Mootummaa umrii gabaabaa biyya san bulche keessaa takka akka tokko shakkiin qaban Abiyyi. Takka nama tokkootti akka dhuunfaatti Hacaaluu du'uu isaatti waan gaabbitu waan si gaabbisiisu jira Shukri? Wanti na gaabbisiisoo jiraate kaayoo isaa san Hacaaluun hedduu nama saba isaatiif gartee hinaafuudha. Dhugaa Rabbii nama saba isaatiif hinaafuudha. Even maal naan jedha ture Shukrii koo artii kenna kan akkam yoo goone beeki qabsoo bira iyyuu dabre jechuudha. Akkam yoo goone uummata biyya san artii biyya sanii bar fuudhee kan addunyaatti garsiisuu danda'u kan Afrikaa keessaa baasee garsiisuu danda'u nuyi bar afaan keenna bar naan jedheet hammana takka hamilee natti godhaa ture. Even maal naan jechaa ture Shukrii koo amma biyya alaa jirtu kana artii irratti barnoota artii koorsii fudhadhu naan jedheet dhugaa Rabbii sanirratti xiyyeeffadhee sababaa san koorsii artii fudhataa ture dhugaa Rabbiin siima. Kanaaf Hacaaluun nama hammana tokko fuuldurri isaa hedduu fagoo nama bilisummaa Oromoo kan akkanatti dhiyeessee ilaaluu Hacaaluu jechuun yoo nu duunes jedhaa bara duris Hacaaluun. Yoo nu duunes gartee seenaadha. Shukrii koo naan jedhe yeroo tokko sanuu yaadadhaa. Waanuma hin taane namni du'a miti naan jedhe. Uummata keenya hojjennee oduunee bar akkana eebbisa addunyaatti waamamna naan jedhe ani kun yoomuu waan na duraa baduu miti jechuudha. Kanaaf Hacaaluu milkaa'ee fi jira Hacaaluun goota tartaa gartee gootota Oromoo irratti galmaa'ee jira. Kanaaf duuti Hacaaluu nu tokkoomse nu bilisummaatti daran nu daddabsiise akka bilisumnu godha malee waan duubatti nu deebisu hin jiru jechuudha. Tole dhaloota amma kana booddee jiraniin ergaa dhaamsa dabarsitu yoo qabaatte dhaamsa kee dabarsattee akkasumas immoo maal ta'uu akka qabu dhaamsa kee dabarsattee sagantaa keenya gara goolabuutti deemna. Wanta ani dhaloota keenyammaatiif dhaamu mootummaan Hacaaluu ajjeese
mootummaan qeerroo ajjeese mootummaan hogganoota keessanii yoo nuu ta'a jedhee ummanni Oromoo ifirraa callisee wanti kun sirraa jedhee ka callisee eeguu tahe kuni nama manatti du'a ofitti waamee jechuudha. Nama manatti gabrummaa ifii isaatiif irratti waamaa jiru jechuudha. Kanaaf ummanni Oromoo akkuma miidiyaa hundarra jedhamaa jiru takka filatuu qabu. Sirna naftanyaatiin cabee afaan isaa badee abbootii kennaas irra dhagaas ture. Afaan isaa badee seenaan isaa badee qabeenya isaa dhabee biyya isaa dhabee naftanyaadhaan gabroomee cabee buluu yoo barbaade mootummaa kana wajjin dhaabata. Sirna kana ifirraa buusee eenyummaa ifiitiin boonee bilisoomee alaabaa ifiitiin yoo gartee dhaabatuu barbaade yoo sabaaf sablammoota wajjin jiraachuu barbaade illee Oromoodha kan murteeffatu. Akkuma dhadhiin gammadaa jechaa ture. Abbaan maan fedhee waa'ee dhimma Oromoo irratti Oromoodha kan murteessu yoo san bilisummaa Oromoo yeroo xumuuratti godhuu barbaanne uummanni Oromoo kaabaa kibbaa ka'ee baadiyyaa ka'ee tokko tahee qabsoo isaa finiinsee mootummaa kana ifirraa jijjiiruu qabaa. Mootummaan kun dhugaa rabbii afaan qofa namni wayyaanii san argaa ture Abiyyi yeroo laalu waan wannooyyuu itti kennu miti ana keetta akkasinaaf. Kanaaf fuulduratti malee duubatti hin deebinu jedha kanuma dhaamsaan dhaamuu barbaada. Dhaamsa xumuraa aartistoota jaallattoota akkasumas immoo maatii goota weellisaa qabsaa Hacaaluudhaaf waan dabarsitu qabda. Gartee Hacaaluun hundatu waliin dhabe kuni beekamaadha. Rabbiin gartee obsa isaanii haa kennu. Hacaaluun kan Oromoo hundaati. Nus maatii Hacaaluu dagachuu hin qabnu. Bira dhaabachuu qabna yeroo hunda gargaaruu qabna yeroo hunda bira gartee akka Hacaaluun ilmaan sanitti guddisutti gartee akka abbaas ta'uu fi dadhabnu gartee akka gartee maatii taanee ilmaan san guddisuu qabna. Artistoonni kennallee hin jabaadha hamileen isin hin cabini waa hunda quban qaba walillee dubbisaa jira wallistoota kennaanii even kalee fideen gadda sodaa doorsisa irratti godhaa jiranii wallistoota irratti hamma rasaasaan doorsisuu hamma ijoollee wallistoota wal fuutee hammi tokko Amboo deemuudhaaf turanii boo'icha ga'uudhaaf naannoo Ashawaameedaatti eeganii karaadhaa deebisanii istuudiyoo wallee warraaqsaa hojjetura sodaachisa godhaa jiranii even istuudiyoo Hacaaluun itti hojjetee irratti sodaachisa hamaa godhanii ijoolleen baqattee bittinnooftee jirti. Kanaaf tokko ammoo kan gartee garas ta'ellee wannoo jedhu kun simbaasu gartee dhiiga Hacaaluu lafatti hin balleessinaa namni tokko jechuudha kan waan kana irratti gartee wannoo jedhaa jiru hin balleessinaa seenaa Oromoo keessatti gartee qabsoo keessa seenaa Oromoo keessatti maqaa keessanis hin balleessinaa jedha. Ani kanuman dhaabuun barbaada jechuudha. Tole artistii weellisaa Shukrii Jamaalii afeerraa qophii keenya irratti dhiyaatte yaada bal'aa nuu laattee fi maqaa daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkiin guddaa galatoominsiin jedha. Egaa daawwattoota keenya qophii Shukrii wajjiniin taasisnee asuma irratti xumurraa qophii biroodhaan haga walitti deebinutti turtii gaarii isiniin jenna nagaatti. Harka fuunee kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork kun kan daawwachaa jirtanii qophii Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork artistii Shukrii Jamaalii wajjiniin qophii isinii qabannee dhiyaanneerraa keessummaan keenya Shukrii Jamaal nu wajjin jira. Anis qophii kana keessumsiisuudhaan Lattuu Bushaan akkasumas immoo ogeessi qophii kana qindeessuudhaan nu wajjiniin kan jiru Farhaan Abdul Salaam nu faana jira. Egaa daawwattoota keenya sagantaa keenya akka hordoftan isin afeeraa akkasuma immoo artistii wallisaan Shukrii Jamaal afeerraa qophii keenya kana kabajjee dhiyaachuu keetii fi maqaa daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkiin guddaa galatoominsiin jedha. Egaa daawwattoota keenya qophii kana sirba Shukrii Jamaal sirbe waa'ee Minilik sirbe keessaa tokko isin daawwachiisnee gara qophii keenya sattaanutti dabarra. Lafe lammii wankoo bakka jirtu iyyitee
Lamuutiin irratti indichisiin jettee arraa jeesee dagatus arraa tu'een dagatu abachaa hoo harmaa muraanolee indaa galuu yoomillee abachaa hoo. Makalela miko ajese kalubu jiru kidirse binesa yachise kufi malena makalela miko ajese kalubu jiru kidirse binesa yachise ndura patumini likiyo mide gochisa sununu fayine madanke nagadanisa ndura patumini likiyo mide gochisa sununu fayine madanke Oromo arrasuan undifne ya Oromo arrasuan undifne akawan ufirra dorku dadamne akawan ufirra dorku dadamne ingabadu namudi nasomne hoy ega jalisun kenan tolle hafan manunu wali galle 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 oh minili oh nuftina oh gochasa oh mi beina oh minili oh nuftina oh gochasa oh mi beina. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa turtiin artisti Shukrii Jamaal wajjin goonu. Artisti Shukrii Jamaalii akkuma beekamu torbee tokko dura artistii weellisaa fi qabsaa Hacaaluu Hundeessaa ajjeefamuusaa maaltu sitti dhaga'ame? Dhugaa rabbi ani hedduun hamma ammaatti waan amanuu hin dandeenye du'a Hacaaluu Hundeessaa. Keessi naaf fudhatu hin dandeenye garuu gartee ilmi namaa hundinuu karaminni deeme san deema tuuti Hacaaluu gartee hedduu na gaddisiifte dhugaa dubbachuu fi hedduu waliin yaadaa turre yaadni isaa hedduu fagoo ture Hacaaluudha yaadni isaa hedduu fagoo ture dhugaa rabbi karaatti gartee hambisuu isaaniitiif dhugaa rabbi gartee itti fakkaate malee jarallee waan hafuu miti. Waan hedduu namatti dhagahamu dhugaa rabbi hedduu. Mee Hacaaluu wajjiniin walitti dhufeenyi qabdan maal fakkaata ture? Hacaaluun eenyudha siifi Shukri? Hacaaluun dhugaa rabbi yeroo amma jiru kanatti anamma Hacaaluu ibsuudhaaf natti ulfaatus Hacaaluu jechuun onnachiisaa ture. Waa'ee Oromummaa keetitti nama si onnachiisu. Waa'ee Oromummaa keetitti nama fakkeenya sii ta'u waa'ee Oromummaa bakka hundatti bakka Hacaaluun jiru kamittuu waa'ee Oromummaan dhabdu bakka Hacaaluun jiru hundinuu Oromoo urgaaha. Hacaaluun gartee yeroo dhugaa rabbii qabsoon Oromoo gara artiitiin akka laaffachuu ta'u jenereeshinii ammaa kana keessatti gara artiitiin nama jalqaba dura baay'ee dura mul'atu eegasii gartee hamilee siif ta'u Hacaaluu jechuun dhugaa rabbii ani akkattiin ibsuun qabu beektaa Hacaaluu jechuun akkuma egaa Hacaaluu qofa miti artistooti Oromoo hedduu yeroo baay'ee biyya keessatti artistooti dhimma Oromoof quuqamanii sirbanii weellisaa kan akka Eebbisaa Addunyaa kan akka Usmaayyoo Muusaa akkasumas artistooti kabiroonis ajjeefamuu bifa suukkanneessaadhaan ajjeefamaa turanii. Mee kana Hacaaluu kun kanaa wajjiniin akkamittiin wal fakkaataa maali wanti ajjeechaan Hacaaluu irratti raawwate artistoota Oromoof akkasumas immoo uummata Oromoof ergaa akkamii qaba? Artistiin afaan Oromoo akkuma beekamu sirnoota dabraniin hundaanuu nyaatamaatuma ture.
hidhamaas ture dararaan guddaan irra gaas ture biyyaas baqataa turanii. Haacaaluu kanatti wanti adda godhu Haacaaluu gartee waa hedduudhaaf itti fayyadamuu isaaniiti. Keessattuu duuti Haacaaluu wanti isaan Haacaaluun akka gartee godhaniif iyyuu tokko akkuma gartee hooggantoota Oromoo ganamuma san yeroo muraasa booda sa'aa muraasa booda fuudhanii mana hidhaa geessanitti karoorfamee jara san argachuudhaaf Haacaaluu wanta ajjeefameef kun dhibbatti karaa Jawaar Mohammadittiinidhaan karaa Baqqalaa Garbaattiidhaan karaa uummata Oromoo ittiin gabroomsanidha malee Haacaaluu gartee Haacaaluu keessaan sagalee uummata Oromoo hunda dhabamsiisuudha kan isaan yaalan jechuudha. Kanaaf hedduu nama dhukkuba ka Haacaaluu sagalee daran hedduu waan nama dhukkubuudha jechuudha. Maaliif akkuma argitu hooggantoonni teennaa warra akka Jawaar kunii filmaata dhufu kana akka hin dabarre fudhanii qabanii jiranii mootummaan gara hedduudhaan yaalee ture koronaa sababa godhatee ture sunis hin taanee fi harkaa fashaleessanii ammatti ta'uu qaba jedhanii waan morma isaa fudhanii qabaniif sirna nafxanyaa kun ammoo akka uummata biraa abdii hin qabne beekamaadha. Akka hin filamnes akka uummannis isaan abdanne isaan uummatarraa akka uummata biraa uummata akka hin qabne waan beekaniif wanti isaan gochuu qaban Haacaaluu ajjeesanii karaa Haacaaluudhaan hooggantoota Oromoo hunda qabanii maleedhaa godhanii uummata Oromoo dhiitaa bulchuudhaaf kun ammoo hin milkaa'uuf jechuudha. Tole egaa akkuma yaadannu Haacaaluun gaaffii fi deebii dhiyeenya kanaa OMN irratti taasiseedha sababii ajjeechaa Haacaaluu irratti raawwate. Haacaaluun gaaffii fi deebii kana keessatti akka inni sirna nafxanyaan akka Oromoof diina ta'e itti balaaleffate akkasumas immoo waa'ee siidaa wajjin wal qabatee siidaan Minilik Finfinnee keessa jiru irratti yaadanni kennirraa ka'uudha sababa ajjeechaa isaa kan ta'e kan jedhanidha. Mee waa'ee siidaa kanaa wal qabsiisee ati immoo yeroo darbe sirba Minilik nuuf diinaa gocha isaanii beekna ka jettu tokko sirba tokko baastee turte. Mee waa'ee sirba kana baastee fi akkasumas in dhufaa wanti kun deebi'ee jettee yaaddee beektaa muummichi ministeeraa akkuma beekamu Minilikiin faarsuudhaan siidaa Minilik deebisee mana mootummaa keessatti haaromsuudhaan kan inni tokko jedhee hojii isaa jalqabe. Kun hin dhufattee yaaddee baastee sirba kana? Rabbii waan ammaa kanaan amanuun dadhabaa jira beektaa maaliif akka seenaa dhageenyuttis Minilik waa hedduu uummata nu godhus harma nu murus gartee harka nu murus yeroo saniyyuu uummanni Oromoo falmaa ture. Inni lubbuudhaan jiraatee amma siidaadhaaf abiyyi gartee sirni amma jiru kun isaaf jecha nama ajjeesu. Siidaa Hayila Sillaaseef siidaa Minilik maa dubbatanii nama ajjeesu. Uummanni gartee nugusa fiin jedhee biyya san bulchaa ture kan irra siidaan ijaaramee fi irratti namni dhumu kuniyyuu mana takka waan falmaa turan natti hin fakkaatu uummata kanaan. Kanaaf hedduu waan garaa nama nyaatu ani gaafa sirba Minilik san hojjedhu sirna nafxanyaa waan inni uummata keenya godhu beekamaadha. Laphee dhaanneet bakka feeneet hojjetaa turre dhugaa rabbii. Laphee dhaanneet bakka feene keessa deemaa turre haa gartee dhiibbaan hedduu haa jiraatu sirna jiru sanii wal qabatee sirboota siyaasaa sirboota dhiibbaan haa jiraatu malee hammana takka sirni nafxanyaa humna godhatee arga jedhee yaadeen beeku. Kan ammoo daran nama gubu maal akka ta'e beekta. Namni dhiiga ilmaan Oromootiin masaraa mootummaa seene tokko deebi'ee siidaa Minilikiin nama ajjeesu jechuun hedduu nama dhukkuba. Waan hedduu nama dhukkubuudha jechuudha. Kaan irraa adda isa godhe soo kan biraa ta'e barre wanta itti obsitu jira beeki. Kan kun garuu waan hedduu nama dhukkubuudha jechuudha. Kanaaf Haacaaluun gartee wareegamus kaayoon isaa itti fufaa akkas jedhaan. Tole galatoomii egaa kanuma wal qabatee hiriira ajjeechaa Haacaaluu irratti raawwate ajjeechaa Haacaaluu irratti raawwate wal qabatees immoo namoota hooggantoota siyaasaa irratti hidhamuun isaanii namoota biyya alaa jiraatanii dallansiisee dheekkamsiisee bakkuma garaagaraatti iyyuu hiriira ba'aa turaniiru. Miidiyaaleenis kana gabaasaa turanii keessattuu BBC'n akka gabaasee quba qabna. Mee biyya UK magaalaa Londonitti maaltu ta'e mee siidaa achi jiru siidaa kana Hayila Sillaasee achi buqqisuudhaan akkasumas immoo alaabaa qabsoo bilisummaa Oromoo embaasii achitti fannisuu keessanii wal qabatee
wanti odeeffamaa ture jira mee nutti himtaa dhimma sana. Dhugaadha. Yeroo san nus miira hamaa keessa turre wanti ta'e hedduun waan nama dhukkubsu ture. Jalqaba imbaasii Itoophiyaa dhaqne. Imbaasii Itoophiyaa kun waan as dhaabateef silaa uummataaf sagalee ta'uudhaaf uummataaf dhaabatuu fi yeroo dhaqne nu dubbisuu didanii ambaasaadarichi dubbisuu barbaannee nu dubbisuudhaaf hayyamamaa miti. Guyyaan ammoo guyyaa hojiiti. Silaa bahee nu dubbisuu qaba ture. Kanaaf wanti nu goone erga bahee nu dubbisin imbaasiin kun duris hin beekna. Wanti nu imbaasiin biyya alaa jiru dalagu harki guddaan basaasummaadha. Malee akka imbaasota biyya biraa uummataa fi miti kan hojjetan. Kanaaf yeroo sanus miirri keessa jirru hamaa ture. Alaabaa jijjiirree jirra. Alaabaa adda bilisummaa, alaabaa uummata mallattoo qabsoo Oromootti jijjiirree jirra. Akkasuma siidaan suni eega gartee namni siidaa maqaa waan ta'eef kan du'u taate wanta siidaan tokko biyya tanatti taaksii kafalaa jiraanna. Namni hundinuu gibira kafalee jiraata. Nus mirga qabna jechuudha. Waan nu ta'uu fi waan nu hin taane gaafachuu mirga qabna waan ta'eef siidaan sunis akkasitti buqqa'uu danda'a jechuudha. Kanaaf ololli isaan sanii wal qabsiisanii qeerroon akkana taatee jirti hidhamanii jiranii walli isaan Shukrii Jamaal akkana hidhanii jiranii haasan soba jechuudha. Wanni isaan kan haasanii fi akka gartee qeerroon biyya jiru siidaa biyya jiru irratti hin xiyyeeffannee warri alatti isaan godhayyuu hidhamee jira jedhanii uummata biyya jiru sodaachisuudhaaf jechuudha. Akka siidaan kun onnoo hin taane jechuudha. Kanaaf isaan nama lubbuudhaan jiru caala kabajaa kan kennan siidaadhaaf waan ta'eef kanaaf isaan haasanillee waan nama dinquu miti jechuudha. Tole siidaa kana mee wanta iddoo sanatti raawwatee ture daawwannee walitti deebina. Fuula isaa as garagalchi. Fuula isaa. Suuraa as garagalchi. Suuraa Haile Sillaaseeti kun siidaa Haile Sillaaseeti kan magaalaa London keessa jiru. Siidaan nafxanyoota addunyaa kanarra eessattillee amma booda hin mul'atan. Eessattillee. Fuula isaa. Buraan. Fuula isaa. Yo, bilbilame jira, bilbilame. Bilbilame. Akkas fakkaataa qeerrooni. Qeerroo. Egaa daawwattoota keenya akkuma argitanii ture wanti waa'ee siidaa bogiyaa Haile Sillaasee biyya UK magaalaa London buqqisuu kana fakkaata ture. Akkasumas immoo alaabaa fannisuu keessan dhageenye jira. Kanaan wal qabatee himata isin irratti bananii turanii Shukrii maal ture himannaan isin irratti baname dhimma kana ilaalchisee deebiin karaa gama imbaasii kenname immoo maal fakkaata? Tokkoffaa mootummaan biyya kanaa waan isaan ajaa'ibeeyyuu natti fakkaata. Dura nama uummata dhukkubsatee uummata namni irraa du'ee dhukkubsate tokko silaa imbaasiin dura uummata tasgabbeessa ture. Jalqaboonni imbaasichi gulufee himatee ulaakiyya dhawanii alaabaa narraa jijjiiranii waan akkanaa kijiba jechuudha. Waa jechuun waan jijjiirame san waan biraatti dabalee akkana nama tumuurratti nama irratti yaadan godhan jedhee sobee sun sobaa mootummaan biyya kanaa kaameraadhaan waa hunda to'ata. Miidhaan namarraa hin geenye hin jiru, namni miidhame hin jiru, namni tuqame hin jiru. Soba isaaniiti mootummaanis dhimmichi dhimma siyaasaa waan ta'eef harkaa kuffisee jira jechuudha. Maaliif akka isaan sobduu ta'anii hin beekanii wanni isaan nu godhanis jechuun seerri nu gaafatee yeroo ammatti noonu jedhin jiru. Tole egaa daawwattoota keenya mee ammasii waa'ee dhimma alaabaa ani si imbaasii biyya Itoophiyaa ka biyya UK magaalaa London jiru irratti fakkaataa fannifamuusaa kana daawwannee ammasii gaaffiif deebii keenya itti walitti fufnaa. Nu waliin turaa isiniin jenna.
Egaa daawwattoota keenya akkuma amma argitan ture waa'een akkaataa alaabaa qabsoo Oromoo bilisummaa Oromoo biyya Londonitti akkasittidha kan inni fannifamee ture. Egaa akka BBC'n gabaasetti siidaan Haayile Sillaasee kan mootii Haayile Sillaasee biyya UK magaalaa Londonitti argamu namoota hajjechaa Hacaaluu irratti mormii geggeessanii turaniin kan diigamedha. Siidaan kun bara 1936dha. Weerara Xaaliyaanii hordofu baqatee gara biyya Ingiliziitti yeroo baqatee yeroo achi ture isa yaadachuuf jedhaniiti siidaan kun kan ijaarame akka gabaasa BBC Afaan Oromoo gabaasetti. Egaa siidaa kana wanta mudate akkasumas immoo mormii iddoo sanatti geggeeffamaa ture. Baay'ee ummati Oromoo biyya London magaalaa biyya UK magaalaa London aarii xiiqii guddaadhaan akkasitti ba'anii tarkaanfii akkasii fudhatanii jiru jechuudha. Egaa gara keetti yeroo deebi'u Shukrii ati sirballee irratti sirbiteetta. Mootiin Minilik uummata Oromoo hagam akka hacuucaa ture akkam baay'ee dararaa akka ture ammas immoo waggaa hedduu booda deebi'ee sirni kun gaafa deebi'u jaarraa 21ffaa kana keessaa sirni Minilik deebi'ee hin dhufa jettee waan gochaasu kanneessa mootiin Minilik uummata Oromoo irratti raawwateen wal bira qabdee yeroo laaltu in uumama jettee tilmaamtee beektaayii. Mootii kana yeroo ammaatti nama faarsu immoo maal jettaan? Dhugaa Rabbi hedduu waan nama ajaa'ibu jechuun Minilikiif waan hin milkaa'in tokko akkamitti namni har'a dhufee immoo milkeessuudhaaf yaaduun kun gowwummaadha. Minilik waggaa 100 dura iyyuu milkoofnee fi jenereeshinii qaroomee jenereeshinii seenaa fi aadaa fi irratti afaanii fi waa hunda eenyummaa fiitiin boonu irratti yeroo ammaa jenereeshinii kana keessa yeroo ammaa kanatti yaaduun kun gowwummaarraa waan dhufu malee kun waan itti yaadamee deemullee miti natti fakkaata. Ammoo yaadellee hin beeku dhugaa Rabbiyaani. Sirni Minilikii miti sirnumaan wantummaan Oromoo gabroonfatu kamuu badaat deemaa Oromoon bilisummaa dhumaarra gahee bilisoomee arguudha malee hanka yaaduu deebi'ee sirni Minilik siidaadhaaf dhakaadhaaf namni dhuun yeroo addunyaan wanta ilmi namaa irratti wal dhabu hedduu waan garaa nama nyaatu beekta. Biyyoonni addunyaa yoo argite engadda Ameerikaatti siidaa gartee uummanni gaafii dhiyeessee gaafataa ture siidaa kana hin barbaannu jedhan hin barbaaddan kabajaadhaan akka uummanni irra wal hin dhabnetti nageenya barbaanna biyya teennaaf jedheeti mootummaan buusee kabajaadhaan uummata duratti buusee uummanni ililchaa ture jechuudha. Kan uummanni fi isaatiif irraa buuse maleeyyuu. Kun ammoo pilaaneetii biraarra jiraatee hin beeku ani mootummaan sirna nafxanyaa amma jiru kuni waan addunyaa namarra jirtu arguutti hin jiru ta'e hin beeku siidaadhaaf nama ajjeesuu. Siidaa namni irratti waggaa meeqaaf wal dhabaa jiru fuudhee mana fi jalatti mana fi keessatti ijaaratu kun gowwummaadha. Namni akkamitti yeroo akka biyya qabateen biyyisu yeroo ammaatti misooma barbaaddii waa hedduu barbaaddii akka dhufeen yeroo jalqaba bishaan yookaan ifaa yookaan karaa miti kan inni itti xiyyeeffate. Siidaa tolchuu irratti kan xiyyeeffate waan dura dhufeef waan dura silaa gochuu qabuun goone jechuudha. Kanaaf homaa dhugaa Rabbiitti fakkaate malee waan umrii qabullee miti hin beeksa akkanumattuu sirna amma jiru kun waan umrii qabuu miti isa dhiisi wayyaaniin umriin godhanne Haayile Sillaaseen umriin godhanne warri isa dura ture kamuu umriin godhanne kan Oromoo tuqee milkaa'e tokkollee hin jiru. Kan isaa kun garuu inni garaa nama nyaatuun gowwummaa namni gara itti baqatu hin qabne wayyaanee san gochuun gara itti baqattu qabdi baqattees godhaa jirti. Abiyyi nafxanyaafis hin ta'u dhugaa Rabbiis nafxanyaas kama miidiyaa irra jirtu tan agartee isee isaan harka haadhaafii jiranii malee mataa isaaniitiif hin mijoof hin taane nama hin taane inni isaan keessaayyuu warra mataa qabu nama keessaa guuraa jiru yoo dhugaa dubbanne jechuudha. Kanaaf kan inni barbaadu biyya san keessaa nama biyya san keessaa sammuu qabu nama biyya san uummata duratti oofuu danda'u dhabamsiisee akka kiingiitti taa'ee akka goreellaa agartee amala dajjeessaa qaba si galee goreellaan ilmoo yeroo dhalatu darbee ilaalee kan ofirraa lolu yoo arge kun dhiira jedhama calaasee ajjeesa. Kanaaf ilmoo boottuu dhiisa jechuudha. Wanni nabii gochaa jiru sani kan bobbooyuun dhiisaa kan falmu ammoo dhabamsiisaa jira saba hunda keessaa akkuma argitutti jechuudha. Kan Abiyyi gowwummaarra waan dhufe malee kun siyaasallee waan siyaasallee miti siyaasa waan fakkaatu miti. Gowwummaa jaalala kiingi nugusummaa amala goreellummaa jaalatu irraa ta'e malee kun wannoo miti dhiyaatan siyaasa sanatti hin fakkaatu. Tole akkuma sila kaafnee turre ajjechaan Hacaaluu haasaannee gaaffiif deebii inni Oromiyaa miidiyaa neetwoork irratti taasise keessaa waa'ee siidaa
kan inni kaasee jira. Kana qofaaf sitti fakkaata Hacaaluun ajjeefamuunsaa dhimma siidaa kana qofaaf sitti fakkaata? Akkuma amma situ irra deebuunatti hin ta'ini Hacaaluu wanti inni galaafatee fi tokko filmaata dhufu kana hiree takkas hin qabu akka hin dabarre hin beeka. Abiyyi jechuun sabaaf sablammoota tokko wajjinis waliin ta'u. Even nafxanyaanu Abiyyi waan Oromoo isaa miidhaa jiruuf harkaa dha'anii fi malee in argita. Oromoo yoo itti kaabaa kibbaa bahaa dhiyaa muddee itti deeme kan dura galaafatu nafxanyaadha Abiyyiin. In argina waliin arguuf teenya jechuudha. Kanaaf inni sodaa filmaataaf qabuun hooggantoota Oromoo if jala galchuudhaaf gartee akkana dhutaalee yoo waan kana godhe waan isaa ija addunyaa isaa argaa jirtuuf wanni inni gochuu qabu maali? Walli isaa jaalatamaa uummanni itti wannoo jechuu jaalatu laalee ajjeesee karaa saniin warra uummanni gartee akka adda bilisummaa akka shanee jedhee akka kaafaa'oo jedhee maal kana jaalala uummanni isaanii qabu waan beekuuf akka yeroo ammaatti Oromoon ammoo tokko ta'ee deemaa jiru akka uummanni kunneen isa mo'atan waan beekuuf wanni inni gochuu qabu du'aa Hacaaluutti waan meeqa dha'e jechuudha. Dhahuudhaaf yaada hin milkaa'uuf garuu adda bilisummaatti achi qabaa Jawaaritti achi qabaa waan hin fakkaanne jechuudha waan tapha ijoolleeti. Hacaaluun akka dhaame kun waan ifa jiru waan wal dhoksan hin qabdu jechuudha. Hacaaluun konkolaataa keessaa dhaame kun waan riili waan ifa jiru jechuudha. Kanaaf tokkoffaa isa qorannoo irratti hin godhamin. Hacaaluun kan awwaalame jechuudha. Hospitaala Hacaaluun dhukkubsateeti miti kan du'e. Hospitaala fuuteetu mageessitee du'e jettee kan hospitaalatti hin gulufte qabriitti hin gulufte. Rasaasatu dhahee gareen kana qoratu hunda keessaa filamee rasaasni sun keessaa bahee qorannaa akkuma addunyaan itti qorattutti jechuudha. Nama rasaasaan dhaame tokko seera ittiin qoratamutu jira. Karaa ittiin ragaamuu danda'amutu jira. Wanti inni fuudhee qabrii kaa'uuf akkaataa wanni sun hin beekamne gochuuf jechuudha. Kanaaf hooggantoonni Oromoo amma hidhaman inni waan itti fakkaata. Oromos isaan hojii isaanii jalqabumayyuu xumuranii jiran. Hooggantoonni Oromoo man hidhaa jiran onni uummata Oromoo keessatti qabsoo ijaaranii uummanni Oromoo dhiiga ta'eefi jira qabsoon uummata Oromootiif. Akka Jawaaruu jechaa ture namni uummata Oromoo yeroo ammaa duubatti deebisnee dhiyaatu yoo jiraate gowwaa qofa. Kanaaf waan duubatti deebi'amuu miti jechuu barbaadeedha. Tole egaa ajjeechaan Hacaaluu irratti raawwatame uummata Oromootiif kan boodatti deebisuudha moo kan uummata qabsoo Oromoo deebisee haaromsuudha jetta Shukri? Warra eebbisaa dura du'eenis hin milkoofnee fi eebbisaadhaanis hin milkoofnee fi daadhii galaaniinis hin milkoofnee fi Usmaayyuu akkasumas Hacaaluudhaan hin milkaa'ama jedhanii yoo yaadan kun gowwummaadha. Milkaa'uu osoo hin taane Hacaaluun inumaa Hacaaluun du'eetu uummata Oromoo tokko godhe. Uummata Oromoo kijiba. Hojiin hojjetaa ture basaasummaadha. Uummata Oromoo basaasuudhaan uummata Oromoo kijibaan kanaaf kana qoodee addaan wanti inni uumaa ture san Hacaaluun deebi'ee du'eellee uummata Oromoo tokko godhe jechuudha. Hacaaluun du'eellee uummata Oromoo tokkoomse malee wanti uummanni Oromoo ittiin cabu hin jiru. Hooggantoota Oromoo hidhuunis uummata Oromoo kaabaa kibbaa akka sa'a 24 gartee laaqanii fi yeroo hirriibaa ka'u akka gartee siyaasa ta'uuf ka godhaa jiru Abiyyi jechuudha. Kanaaf uummanni Oromoo daran mootara nadaa jetti dabale malee Abiyyi wanni inni irraa hin jiru jechuudha. Kanaaf wanni duubatti deebi'u tokko hin jiru. Mootummaa umrii gabaabaa biyya san bulche keessaa takka akka tokko shakkiin qaban Abiyyi. Takka nama tokkootti akka dhuunfaatti Hacaaluu du'uu isaatti waan gaabbitu waan si gaabbisiisu jira Shukri? Wanti na gaabbisiisoo jiraate kaayoo isaa san Hacaaluun hedduu nama saba isaatiif gartee hinaafuudha. Dhugaa Rabbiisi nama saba isaatiif hinaafuudha. Even maal naan jedha ture Shukii koo artii kenna kan akkam yoo goone beeke qabsoo bira iyyuu dabre jechuudha. Akkam yoo goone uummata biyya san artii biyya sanii bar fuudhee kan addunyaatti garsiisuu danda'u kan Afrikaa keessaa baasee garsiisuu danda'u nuyi bar afaan keenna bar naan jedheet hammana takka hamilee natti godhaa ture. Even maal naan jechaa ture Shukee koo amma biyya alaa jirtu kana artii irratti barnoota artii koorsii fudhadhu naan jedheet dhugaa Rabbii sanirratti xiyyeeffadhee sababaa san koorsii artii fudhataa ture dhugaa Rabbiin siima. Kanaaf Hacaaluun nama hammana tokko fuuldurri isaa hedduu fagoo nama bilisummaa Oromoo kan akkanatti dhiyeessee ilaaluu Hacaaluu jechuun yoo nu duunes jedhaa bara duris Hacaaluun. Yoo nu duunes gartee seenaadha. Shukee koo naan jedhe yeroo tokko sanuu yaadadhaa. Waanuma hin taane namni du'a miti naan jedhe. Uummata keenya hojjennee oduunee bar akkana eebbisa addunyaatti waamnamna naan jedhe ani kun yoomuu waan na duraa baduu miti jechuudha. Kanaaf Hacaaluu milkaa'ee fi jira Hacaaluun goota tartaa gartee gootota Oromoo irratti galmaa'ee jira. Kanaaf duuti Hacaaluu nu tokkoomse nu bilisummaatti daran nu daddabsiise akka bilisummaa nu godha malee waan duubatti nu deebisu hin jiru jechuudha.
Tole dhaloota amma kana booddee jiraniini ergaa dhaamsa dabarsitu yoo qabaatte dhaamsa kee dabarsattee akkasumas immoo maal ta'uu akka qabu dhaamsa kee dabarsattee sagantaa keenya gara goolabuutti deemna. Wanta ani dhaloota kennammaatiif dhaamu mootummaan Haacaaluu ajjeese, mootummaan Qeerroo ajjeese, mootummaan hogganoota keessanii yoo nuu ta'a jedhee ummanni Oromoo ifirraa callisee wanti kun sirraa jedhee ka callisee eeguu tahe kuni nama manatti du'a ofitti waamee jechuudha. Nama manatti gabrummaa ifii isaatiif irratti waamaa jiru jechuudha. Kanaaf ummanni Oromoo akkuma miidiyaa hundarra jedhamaa jiru takka filatuu qabu. Sirna nafxanyaatiin cabee afaan isaa badee abbootii kennaas irra dhagaas ture. Afaan isaa badee, seenaan isaa badee, qabeenya isaa dhabee, biyya isaa dhabee nafxanyaadhaan gabroomee cabee buluu yoo barbaade mootummaa kana wajjin dhaabata. Sirna kana ifirraa buusee eenyummaa ifiitiin boonee bilisoomee alaabaa ifiitiin yoo gartee dhaabatuu barbaade, yoo sabaaf sablammoota wajjin jiraachuu barbaade illee Oromoodha kan murteeffatu. Akkuma dhadhiin gammadaa sichaa ture. Abbammaan fedhee waa'ee dhimma Oromoo irratti Oromoodha kan murteessu yoo san bilisummaa Oromoo yeroo xumuuratti godhuu barbaanne uummanni Oromoo kaabaa kibbaa ka'ee baadiyyaa ka'ee tokko tahee qabsoo isaa finiinsee mootummaa kana ifirraa jijjiiruu qabaa. Mootummaan kun dhugaa rabbii afaan qofa namni wayyaanii san argaa ture Abiyyi yeroo laalu waan wannooyyuu itti kennu miti ana keetti akkasinaaf. Kanaaf fuulduratti malee duubatti hin deebinu jedha kanuma dhaamsaan dhaamuu barbaada. Dhaamsa xumuraa aartistoota jaallattoota akkasumas immoo maatii goota weellisaa qabsaa Haacaaluudhaaf waan dabarsitu qabda. Gartee Haacaaluun hundatu waliin dhabe kuni beekamaadha. Rabbiin gartee obsa isaanii haa kennu. Haacaaluun kan Oromoo hundaati. Nus maatii Haacaaluu dagachuu hin qabnu. Bira dhaabachuu qabna, yeroo hunda gargaaruu qabna, yeroo hunda bira gartee akka Haacaaluun ilmaan sanitti guddisutti gartee akka abbaas ta'uu fi dadhabnu gartee akka gartee maatii taanee ilmaan san guddisuu qabna. Artistoonni kennallee jabaadha, hamileen isin hin cabini, waa hunda quban qaba, walillee dubbisaa jira wallistoota kennaanii. Even kalee fideen gadda sodaa doorsisa irratti godhaa jiranii wallistoota irratti hamma rasaasaan doorsisuu hamma ijoollee wallistoota wal fuutee hammi tokko Amboo deemuudhaaf turanii boo'icha ga'uudhaaf naannoo Ashawaameedaatti eeganii karaadhaa deebisanii istuudiyoo wallee warraaqsaa hojjetu sodaachisa godhaa jiranii. Even istuudiyoo Haacaaluun itti hojjetee irratti sodaachisa hamaa godhanii ijoolleen baqattee bittinnooftee jirti. Kanaaf tokko ammoo kan gartee garas ta'ellee wannoo jedhu kun simbaasu gartee dhiiga Haacaaluu lafatti hin balleessinaa namni tokko jechuudha kan waan kana irratti gartee wannoo jedhaa jiru hin balleessinaa seenaa Oromoo keessatti gartee qabsoo keessa seenaa Oromoo keessatti maqaa keessanis hin balleessinaa jedha. Ani kanuman dhaabuun barbaada jechuudha. Tole artistii weellisaa Shukrii Jamaalii afeerraa qophii keenya irratti dhiyaatte yaada bal'aa nuu laattee fi maqaa daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkiin guddaa galatoominsiin jedha. Egaa daawwattoota keenya qophii Shukrii wajjiniin taasisnee asuma irratti xumurraa qophii biroodhaan haga walitti deebinutti turtii gaarii isiniin jenna. Nagaatti. Harka fuunee kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork kun kan daawwachaa jirtanii qophii Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork artistii Shukrii Jamaalii wajjiniin qophii isinii qabannee dhiyaanneerraa keessummaan keenya Shukrii Jamaal nu wajjin jira. Anis qophii kana keessumsiisuudhaan Lattuu Bushaan akkasumas immoo ogeessi qophii kana qindeessuudhaan nu wajjiniin kan jiru Farhaan Abdul Salaam nu faana jira. Egaa daawwattoota keenya sagantaa keenya akka hordoftan isin afeeraa akkasuma immoo artistii wallisaan Shukrii Jamaal afeerraa qophii keenya kana kabajjee dhiyaachuu keetii fi maqaa daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkiin guddaa galatoominsiin jedha. Egaa daawwattoota keenya qophii kana sirba Shukrii Jamaal sirbe waa'ee Minilik sirbe keessaa tokko isin daawwachiisnee gara qophii keenya sattaanutti dabarra.